Asha marka funer doftota FIB finfinne integrated broadcaster radre sporti FIB sinif kabanne di anejer radre sporti FIB kenya guya harratin mo kesumma adda to kosti kabanne to kanu tijru akuma bekamu ga olympic in tokyo gaudaf guyota torbano ta tikko to kanna fejru torbano ta tikko afan kana kesatti mo olympic tokyo rattina mota hirmatan kesa derga gesa jaba to kosti kabadde di adenjra hanga tumuro saganta kana tin walintura na ferra kenya saganta kana kende sun hanga tumurat kana sin walintura Mubarak Bashir, gamo guma kamera tin sena lamin walintura esnis nu walintura na ferra ken. Shura bagana gan. Bagana gan nu igdan. Me olympicin Tokyo gad ya chajra. Me kopi na kam ture kopi rakasin turtani fi kopi kana mo halagari dana kasin tumurtani. Federation in Athletics or Ethiopia bekse to kaini ture me shakalle kam tidar. Amma saati kana ti olympicin Tokyo ti fi maratoni sirinti ti kopan jira. Shakala bareda seran hojeta jira saati kana ti kondisi ni gari ralle sirriti dufen jira kana fi kopi gudda gochan jira chira wal dorgomi ro kani wal dorgomi dumfa ko tin fi gu olitti kuni wal dorgomi biya wante fi kopi gudda sirriti ti kopan jira wal dorgomi kana fi gu me amma ga Tokyo demo fujettu yero gaba ba kesatti durse kan demo warren athletics warra figicha gababa metra kuma kudani metra kuma shani to sindur sedema isin tikko se duddu batte arki fattani to kan sin demtani sabab nisas maraton in duddu barra wa ange gefamu fi sirna cufin sa gesa kan in ge gefamu para olympic dursudani me akuma jil kabarat si kase dararton tullu atleton ni bi fagari dan barakana qopani ru kan sin jette gabaste me shakala isati go chatortan Shakala gama barana sirriti shakala bareda hojeta jira akka nanno qaliti faitin hojenna yero tokko tokko mo amma gara bishooftulle hala qilleensa Tokyo wajjini akka wal madaalinsa akka Tokyo ta'uuf walitti dhufeenyisa akka tokko ta'uuf yero tokko tokko illee achi deemne hojeta jira kanaafu baay'eetti qophaa'a jira jechuudha mee shuraarra maal eegna olompikii Tokyootti Olimpiki irratti ga anille sirriitti itti qophaa'ee jira haga itti qophaa'a waaqxillee nama gargaara waan ta'ee fi meedaaliyaa warqee nan fida jedheeni qophii guddaa kan duratti hojjechu caalaa sirriitti itti qophaa'an jira. Mee nutis ga akka FIBittis daawwattoonni FIBs uummanni Oromoo martiyyuu hawwii gaarii dhagaa kan isiniif qabu keessattiyyuu ati immoo figicha maraatooniitiin yeroo dhiyoodhaas dargaggeessa beekame keessaati. Mee dudduubatti si deebisee tan Londoniin si yaadachiisa. Haalli qilleensa London si mijatee ture fakkaata sadarkaa tokkoffaadhaan xumurte maqaan keessa hawaasa Oromoo biratti ol ka'etu yeroo inni itti waamamee ture. Mee bifa sana yeroo sanatti sa'aatii natti qabduu fi amma olompikii Tokyoo irratti sa'aatiin ani ittiin xumuruuf yaadu wal qixxaata jettee yaadda laata? Haala wal dorgommii maraatoonii sa'aatiin tarii akkana sa'aatuma sanallee fiiguu dandeenya isaa gadittillee fiiguu dandeenya haala qilleensaadha bakka murteessaanii yeroo wal dorgommii Londonii fiigee tibba sanatti roobnillee hin jira. Yeroo roobaa keessa saatii fattaanyi fiiguun baay'ee ulfaataa waan ta'ee fi saatii walumaa gala saatii bareeda kan ta'e fiigee wal dorgommii Londonillee mo'adheera. Ammas immoo olompikiin saatii fattaanyi fiiguudhaaf miti yeroo baay'ee wal dorgommii biyyaa namni itti qophaa'ee on jedhu maalii fi carraa mo'achuu argatuudhaafi warqee hundumtuu bakka biyya ofiitii fi meedaaliyaa warqee. Fida jedhee waan itti qophaa'ee waan dhaquufi of eeggannoodhaan sirriitti hin fiiga gaafa fiigummoo sa'aatii barbaade yoo fiigamellee waan naannii olompikii irratti meedaaliyaa warqee injifatanii fiduudha. Amma yeroo Londonitti fiigde sana mataa kee irratti illee haguuggii godhatteetu kan itti turte haalli qilleensaa baay'ee hammaataa ture fakkaata bokkaadhaan wal qabate. Haalli qilleensaa roobnillee hin jiraa baay'ee qorrinsa illee of keessaa qaba. Sababa kanaatiif haguuggii mataarra godhannee fiigaa turre kanaaf immoo sa'aatii fattaanyi fiigna jennee sirriitti akka itti qophoofnee dhaqneen isa sababa haalli qilleensaa jijjiirameen sa'aatiin fattaanyi fiigamne. Ta'uyyuu tokkoffaadhaan xumurte. Kanaaf sa'aatiillee haga eegee kana miti sababa haalli qilleensaa jijjiirameefi waa barbaade ta'us sa'aatii bareeda fiiges immoo
wal dorgomi sana simo sana sirriti muadde bakka wixeeti gaari fide me amma ati irra caala umma hawaasni oromo maqaa shura qixxaataa kan inni ol kaasee waamee fi yeroo inni itti dhagee yeroo akkuma nama kaasee yeroo olompikiilee yeroo fiigicha maraatoonii londonidha sanaan duratti maraatoonii eessa eessatti hirmaattee beektame London dura akasuma London yeroo lama fiige amma yeroo bara kuma lama fi digdama kana keessa kana muwaadhe malee yeroo tokko lama faa baate yeroo tokko afur faas baatetti kuma lama fi 18 keessa lama faa baye akasuma Londonuma deebi'ee achumatti immoo kuma lama fi 19 arfa faa baye New York maraatoonii illee 2018 keessa sadarkaa lammaffaa ba'e. Ameerikaatti kan fiigame. Ameerikaatti wal dorgommii kaan immoo waan akka Roome maraatoonii, Frankfurt maraatoonii isaan kana immoo tokko tokko ba'e. Gimaashi maraatoonii illee walakkaasaa akkanuma yeroo baay'ee sadarkaa tokkoffaallee ba'e qabxii bareedarra ture. Kanaaf turtee qofaatu hin taane egaa bara kana immoo olompikii Tokiyoo irratti sadarkaa tokkoffaadhaan akkasitti xumurtu nuti sin hawwina atis immoo kanaan goota jennee abdanna. Mee namootni isin olompikii Tokiyoo kana irratti waliin hirmaattan garee biyyaalessaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan namoonni isin waliin deemtan siin alallee atileetonni lama akka jiran qobanan qaba. Eenyuuf eenyu si waliin deemuuf? Amma maraatoonii irratti atileetonni. Itoophiyaa kan wajjin wal dorgommii olompikii Tokiyoo hirmaannu kan akka leellisaa deessisaa sisaayi lammaa fa'aa hin jira kana malee jechuudha. Dabalataan immoo eeggataa ta'ee kan rakkoon tokko yoo uumame namni itti darbee bakka bu'ee fiiguu danda'u kan akka Haacaaluu Deessoollee hin jira nu walumaan uteela galanii jiru sirriitti. Qophiin keenya tokkuma wal faana qophoofnee jirra jechuudha. Amma yeroo kana wantan quba qabu keessaa namoonni atileetonni gara olompikii Tokiyoo deeman kwaarantiinii keessa jirtu yookaan bakka namaa waliin akka waliin agarsiifamneef koronaa vaayirasii irraa eegamuuf jecha bakka tokko walitti qabamtanii hoteela keessa jirtudha. Dhugaama soo? Sirriidha amma hoteela nuyi naannoo ji'a 8 kana ture erga hoteela galleeti. Maalii fi tokko of eeggannoo koronaa fi nu gashanii lammaffaallee haalli ciisichaallee haalli boqonnaa haalli nyaataallee akka atileetiif sirriitti sirratee qabxii gaarii olompikii irratti haa fiduu jedhanii kanaaf hoteela nu gashanii. Baay'ee tattaaffii guddaa gochaa jira federeeshinii. Akkasiin qabxii gaariidhaan gara biyyaatti deebitaniif. Amma egaa akkuma jalqabarratti kaasee isin booddeetti warra hafee deemu keessaati. Mee asirraa yookaan Itoophiyaa irraa gara Tokiyoo kan isin imaltan yoomidha? Guyyaan dhaabbataan hin murtoofne garuu ammarraa warri maraatoonii fiignu naannoo ji'a tokkoo tafaa. Warri fiigicha gabaabaa fiigan immoo gara 7-3 isaantu nu dursee. Bakka sana deemaa jechuudha. Nuyi gara dhumaa irraa bakka cufinsa maraatooniin kan. Cufinsa irratti gaggeeffama. Isa irratti gaggeeffama waan ta'eef nuyi naannoo 7 liyyinnatii hin qaba. Amma fiigichi kun Tokiyootti kan gaggeeffamu bakki fiigichi maraatoonii itti gaggeeffamu yeroo hedduu biyyoota garaagaraa irratti olompikiin gaafa gaggeeffamu magaalota gurguddoo keessa kan fiigamu carraa magaalota ilaaluullee ni argattu hanga tokko. Mee fiigichi maraatoonii bara kanaa magaala Tokiyoo keessatti gaggeeffamu moo eessatti gaggeeffamu akkasiin quba qabdanitti? Magaalaan magaalaama Tokiyoo keessatti gaggeeffama garuu haala qilleensaa ilaalchisee bakki. Duraan maraatooniin irratti haa fiigamu jedhame haalli qilleensa isaa ho'insallee waanta qabuuf isarra fooyya'aa kan ta'e naannoo biraatti achumaa qayyaramee jira. Achitti. Achuma Tokiyoo keessa ta'e bakka biraa jijjiiramee jira jiru. Bakka biraatti jijjiiramee jira jechuudha. Mee egaa namoota amma kanaan dura ati yeroo dhiyoo dhagaa olompikiin kun siif jalqabamte? Jalqaba. Olompikii jalqabaati. Mee kanaan dura atileetonni ati dinqisiifachaa turte ijoollummaa keetiin eenyu fa'i? Yeroo ijoollummaa atileetiin sirriitti an dinqisiisataa ture an akka Abbabaa Biqilaa fa'a, Qananiisaa Baqqalaa fa'a, Turuneesh fa'a, Daraartuu fa'a atileetii baay'eetu jiru. Warra itti dinqisiifatu. Maqaa dhahee fixuudhaa baay'ee jiru. Mee ijoollummaa keerraa ati fiigicha kan shaakalaatti turte. Mee irra caalaatti kan ati akka abaluutu hin ta'e akka abaluutti utuun fiige jettee immoo akka rool moodeliitti qabattee deemaa turte immoo eenyudha? Yeroo sanatti
Baik dan ada gue dia dengan si satu atlet abawa bikila abawa iro abawa bikila apa fi ganit ini luka dua maraton ini kilometer 45 mulu luka dua fi gitu imo tabi ya fi le medalia war war ke kan argam si suwi saluka kulla iro karena tiga ro ini atlet iro karena jero cama bareda kan teet ini figa namni chama tini kilometer 45 fi gufi namni luka dua kilometer 10 fi gunu ba yul fata luka dua ne nul fata kan minni ni kabu kilometer 45 kana luka dua fi ge yero medalia warqe biyaf yero biyaf yero galmesu wanta jaib sisa kana fisa dingi sifata torte daga me atletota af kesetu atletota Ethiopia kana fi yero gargarati sponsor gochun warren akka Nike fa Adidas fa sponsor an godu barakana kope na tufatu kope enyu tilat kope na ni fatdu kope sponsor riko Nike Nike tu sponsor ase godu raju mega sponsor ke kana wali niga garaful ratti itifuftani kesetu atletoni akka turunesh di baba fa atletoni Ethiopia hedun sani sponsor risai Nike tu taudani kan ni bekamu me kananalati atletiksin oromo olimpikira laban ens gafa chuwar bade tane atletiksin oromo wanta kasitu sirre fate jette kaniti yaddu kun sirri miti jette kaniti yaddu gama atletiksi oromia tinis gama federalatinis atau hankina jira jette wanti yaddu jiralat e atleti ratti roba e de garsi ba e hinjiro mali vi atleti ni daka jiran yang seriti dan dieti warroni kabang ba ye tu yo ilalci ba ye hinjiro ye iroma nama kapti kabu bicawa jin de mama jira mati leti ni guru gudamo hara ni kapti kabu boru kapti rati imbada toko toko umurini le tu ma kapti rajruti umurini le ambi ambi sudan da ama famo kapti rato jruti mudan noan ni toko toko le isa kapti rati badu dan da anam nisun. Yo isa kapti kau bakabu fachuvi atleti daka garaga diti ufajiru de garsi go ame fi jajjabe suni dir kamata yo isa jajjabe sine ni ara kapti rajiru bo kapti ra bade faidan biyatif dufu ani to kolle injiru gama atleti skirat mali fi anara medalia fi de darbe boru kanjalati gudda chajiru yon jirane boru namni bi nama ija rakawa tung kawu namni bi yaf bu abu su injil amma kesatu shura ummani oromo kanandro jechun figicha metra kum kuranitis metra kum shanitis maratoni danis worker rakasani tokonga sadit kan ba amatur yero amma mo kun injil tokofa yo ka amma ati London rat tokofa bate yero heddu mo maratoni wogota shanja dura kambe kamu tokko anga sadi tokko anga fro yero Ethiopia non nibani da sun anga amma hafira gaje chu danda amuti dubbachu ni danda ama hawasnes kome kana kap me maltu tanan akadrani tokko anga sadi bo danda maratoni rat mo figichu magababas maratonis yero ba yama figicha gababa lenjisonni tukurati sirritti wa ye tikenna jirani ilal chatting kenani mali fi drani ajollen gafa dufani gara fi gichatti senani traki gojjetu fi gicha gababa isarra wojjetu attumarratti dandeetti sani sirritti len lenjisana attumatti dandeetti sani ilale chitti seran qabetu guddisa fi gicha gababa sanarra gafa turani dan detin sani dabala demo gafa dabala demo wal dorgomi ratti gafa seran kopani hirmatani toko haga sadi medalia sirriti vidu amma mo suni mo amma injiru yero ba e kani namniti wonni do fi gicha era amma namni de era fi gu warbada jira wante fi gababa ba ye fi ga injiru mali faidan le maratoni rawanta rachala jiru malla ka gudda kan ka maratoni da kana fi isa filatu fuanna tatafi gochu gocha jiruf
Gicha gababa rati tiye fanno ninjiro tiye fanno gudaba yeninjiro ama kesati bara karani san fan vegan akatis bektu selashi sien fan yero san vegani tokko ngasadi Ethiopia ba yokan tokko faf lama fabani sada fanam nibran bae tokan mulatu figicha metra kum kuda tim figicha metra kum shani nanga metra kum sadi dufne yokan ilalute jabina gudda sadarka biya lesati sadarka adunya timaka biya kenya wam sati kantorani sunwana fa yefida ga kan amma gafi kana sigafade me shuran kitata kana boda olimpiki me kana irma datte yadala anni amma boda umurin ko si jolle da hojitti simbo amma hojitti re funi otti grawitte ti gudatti se na jira male attike sairo era inturre kana saati kana ti ironi ti sritti jaba de dan de tingko amma boda sritti mulatu ante evi olimpiki sadi aga furile irma tu denda kana boda olimpiki Tokyo ra kana Tokyo orang kan apa Olimpiki tadi? Nee, romantis ya. Ikan cara garis sih fakina Olimpiki Tokyo dalam sirosa dia furakati. Maka abiye Kenya, wamsis tu nanti sawi Kenya jabat doja tu sinjat nama itu murarati. Wanti ati amu berbad, wanti ati dubat cu berbad jeralat. Ega tu murarati, ada Olimpiki rati lancis ya. Olimpiki rati Lenji so ni bahye ama tiye fanno gudda nurago ya nijiro. Akasuma federation ni le imana gudda nurago ya jira. Biji le imana gudda nurago ya jira. Imana nurata ya kanambo. Nui javane sriti of egane e oldergo mi olomfiki Tokyo kanarati. Umata katiko pae nu ego kana. Aka medalia warke via Kenya finne ofi le tigamane biji Kenya le. Tiga mada nu ya bukan nanti tetapi guda akago nu pi atlet tetap dalam tadi atlet tetap dalam saya karena dasar saya me wanten singgah pada jadi ram pada kesa toko yeroti ol yeroti figi maraton di London ini pada kesa maka kita di Facebook ini dum bana metur Facebook isan akang kamne ati koba akang kamne na kaste turte yoto gafi debi kan anjal kabin dura me dawat tota fagodi ti makaketin Facebook in faya dama mature sun nugal mo soba makako tin kam faya dama mature ani rosa nati Facebook in ko tufada oto wal dergo mi londoni in figi ni Facebook i tufe ani ti faya dama anjiru rosa nati wal dergo mi fko pa anjira ya Iwon fige de busimbo Facebookin ko tufala refu ba yate diwo dia to ko lamaran finner ganu addisi ref banetu kana fi wa anti je dame ba refa mu surata kana kana je dame je ani anti ba resa na ni rosa na Facebookin ko tufala kana fu ko bang kabdat kana fu an to ko le ko bang kaum mega asti argamte yero income ne rakai sati yero kanati hojidan shakalan ba ye yero income dani kanaf saati ke rako dester gamte ipsanu flatef galato mi ulfadu sin jenna carra gari sifa wina nu sakai fa bit galato ma je anis na gando litti dewina inji fanno da wal tedewina egan ka jam to tor dofto ta F5B fin integrated broadcaster ra dire sport F5B ti kan dawa chatur tani dire sport F5B Kenya ni mo figi cha maratoni tin olympic Tokyo ra terma chof kan dem akasumas maratoni London in inji fanno ajaiba tin kan tumure shura ke ta tawali ni turti kan tasne isafis charra gari olympic Tokyo ra ta wine fi jira isnis mana mana ke san ke satte sani charra gari akasina wa fi jirtan abdi kamna Dren sporti ke FIB Kenya asarat to murame dren sporti FIB kana mo kan isembranga ture an mubarak bashir gamo gumma kamera tin sena lamin walin ture torban kopi bra ke summa bra ka banne anga wal tre minut nagatti